Amaara. Balleessi. 6000 yoo seenii laal, no, 6000 winii balleessuu dandeessa, narraa balleessi ibsaa. Dhugaa rabbi balleessi, 6000 yoo seenne hin ta'u. Balleessi. 6000 qallaan seensanii harkan nama zimu. Ibsaa, 6000 malee hin ta'u, balleessi. Wallahi 6000 sanaa godhan seensan. Waan hin ta'u 6000 malee. Nan dabamu 6000 malee. Akka itti dabalan kun maal godhu? 7,000 malee hin adabamu. Wallahi adaban. Hin adabamu. Adaban. Sirraa wallahi billahi halangi ila kunnoo 7000llee yoo feete. Na qadaqqabsiisa. Kuni waan biraati, family haa ta'u. Maali adabbiin kan kee amma? Araabdii ko. Winii sadii irraa, winii saddeet irraa balleessi. Wayne Abdishaa koo maanya. Wallahi billahi mangistii baratin. Saxxafaan 6000 jennaan saxxafaan narraa 7000 godhan saxxafaan narraa godhan. Laa ilaaha illallah. Argitee nama. Don't worry, rakkoon jiru simoo amma. Guys, jabaadhaa malee maal taatan dhabakkaachuun maqaa jala taa'ee fi barraa. Taa. Ayi. Siitii uffachuun. Maanyaa qinqoon haadha koo dhiiga koo, thank you so much, wallah naa galate. Nigari siitii uffachuun adabbii biraa. Adabbii biraa. Inni na adabuun adabbii biraa. Adabbii sadiin adabame jechuudha haala kanaan. Amma yoo mootiin na adabdaa si galee best of three waan ta'eef. Ee, faana na yaadachiistan daakuu dibadhu deemi. Daakuu na dibachiiste. Fatoo na kaafate. Sadiin. Sadiin egaa sadiin winii saddeet qaba ture sadiin. Sadi kamaan maachaa. Haqimi yoo sodaate yoo sodaan sitti jiraate rakkoon jiru siif hin adabamu. Yoo na sodaattee jiraatte. Farraa keenya. Wanna family biyyan beeytu akkanatti naaseen waan nama sodaanne hin qabnu asiin. Bakka moo itti naa Dhaabbii deddeebi'aa arrana. Family, tap tap godha ishee amma, because amma best of three waan ta'eef just wal qixa ta'uu qabna. Okay. Ishi rakkoon hin jiru. Oromiyaan osoo na jirtu mormuu qabu. Oromoo eessa jirta? Sanuu wayitaa godhan sanuu 1000 bichaa. Ilillee afur naaf kenna. Ilillee afur. Thank you so much. Lama hafa. Gafame. Illee afur bicha. Ababaa afur. Eeywa. Samu, Lina, thank you. Lina. Ililii takka, ililii takka family. Ababaa afur. Guuteera hunnu. Mashallah. Michuu thank you Said. Galatoma. Daakuu fuula dibbee screenshot na godhatte maal jettee post godhu anillee si dibee screenshot godhadhee wal wanna jenne jechuudha. Guys, amma wal qarqaara. Inni waraarra daallee. Wal qarqaaraa banee jira. Sadi family kiyya. Haa ta'u gama akkasii mana keetitti. Haa ta'u. Maa. Haa ta'u gama akkasii. 1000 bicha araachisa guys sadi. Guys, firan qabu maal keessa jirtan? Booloo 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 Abdishaa. Immaji wallahi bro kiyya. Thank you so much. Galatoon wallahi hoonaa rakkoo. Kunoo siin jenne nun bara. Maakii koo. Maal sodaattan sa isin uummanni mana kiyyaa kun sodaa eegaltanii jirtan maal taatanii sodaa? Dhumatu iyyuu hin barbaachisu baay'ee maakishaa. Dhumatu malee hin adabamu. Maa ammallee nama dhufa. Rakkoon hin jiru, family waan jiruuf qoy qoy dhumarratti waa kannanii orroo obsi obsi dhumarratti. 5000 tun xiqqishoo beekee 5000 waan ta'eef sokke. Glove, glove, glove. No, qaamaa miti. Qoy, 30 irratti glove darbita. Glove hin qabdu? Okay, maqaa garuu moo qabnaa? Yeah, thank you so much for it. Akkatti si beeke zanaa jeen taa'e no. Kizii adabamtu na ilaalta. Jettee keessa inni adabamte ilaaltame yoo ansin adabiin ilaalta ibsaa. Ta'u mannee ta'u mannee. Namni akkanatti irratti fayyaa isaanii 5000 qabaannee callisna. Calm down. Qabaannee callisna bara. Akkas 500 daratiin affaatee haasoo jettiin rabbii. Eenyu an bar xaaxaa hin qabu bar, osoo 20 na qaxaqaxxe mooraalii hin qaba. Ammas sin mooyaa, sin mooyaa. Okay. Tasfaa akka keetii kan rabbi namaa haa kennu. Akka nama isin jedhaara. Okay. Maal fidan, maal fidan? Martee martee rakkisitti zoonummaa kiyya rabbii jedhu. Alaali gizee ati moontu. Numa laalaati. 15, 16, 10 maal jedhu? 10, 8, 7, 6, 5. Dee maal taate? Kaardii na didee. Anchi mun maalit ነው? Kaardii didee. Ara bismillah, namni sin dhagee. Ara bayi. Mun kaardii dideetta Oromiyaa. Oromiyaa maal taate? Bismillaahi rahmaan rahiim. Anchi deema amma sirreeffadhu, kottu kaardii kan kee. Qorroo deem sirreeffadhu koo. Kaardii na dideetti dhumarratti ara. Abshir, Oromiyaa reefi tana. Taakkuun qaxaqqannee isii waliin achi dhufne. Dhaqa ciyaa'u. Saraan dibadhu. Next ammoo yoo ammas injifate deemtee no akkan dibadhe maakisha. Wallaahi bakka mara ol ga'ee dibadhe. Asirrallee akkan akkan. Gattaay. Gattaay maagi. Maa inni kun? Ajaa'iba qabda immoo. Maal godhu akka barbaadde ta'e si gaafadhe. Yoo ati boosti san goote, anillee kana boosti si godha. Si dhiiseera. Maamilli kiyya Taakkuu maal? Taakkuu jedhan, taakkuun reef dhaqa takkatee barbannaat. Mee. Yaarsenaal goot. Mee. Amma siitti dhuftee jennaan goot gootiin jedhan siitti dhagahamaa jira. Goot. Siitti goot. Guys, ilillii naa kan malee maal taataniiti? Family. Awwa kun familingi. Awwa namni afurii guys. Awwa namni afurii. Ababaa namni afur ufumaan beekanii guuttan isaa. Thank you. Galatooma family kiyya. Thank you so much. Galatooma. Maakidaachin. Family kiyya maal sodaattanii? Tap tap godha. Mee tap tap uumu godha. Yaa. Baasii mana siree irraa rabbi si baatu. Hin baasu, naa ta'ee jira. Sadi guys. Sadii baay'ee irraa hin jiru guys. Sadii baay'ee. Mataan keenya waan birbir birbir walitti jedhameetta. Guys, sadi. 3000. No problem. የተወጋ መንፈስ ይሁን። ማ የአንተ ቤተሰብ ቤተሰብን ከንኪ። ቤተሰብin kiyya moo? Abshir. Abdisha. Nama mishaa. Guys, waan biraa godhee footoo isa kaafachuu hin qabu because kadaakuu yoon post godhannaa innis na godha jechuun innis ni qaba, anis ni qabu. Waan biraa godheetiin footoo kaafachuu barbaade amma. Maal faana moo tana silaa? Okay, na gisee namooti na godhuudhaaf akkasitti na adabuudhaaf. Akkamitti? Waa'een an si adabu na adabuudhaaf deebistee. Akkas jedhi namaa nama Oromoof akkas jedhu. I don't know jechuun. Kis takka takka afaan Oromoo fi ganda biraan na jalaa deemaa bara. Keessi harka dhaamaan. Laa, jechuun namumaatu karaa biraa fudhata malee an karaa biraa dubbachuu fudhatu miti. Nin beeka bara haakimiin keessan lama takka malee hin dandeessan. Sutaniituma fiidan ani bar 20 faa namoota jeella eegu jira. Fiiganiituma dhaabbata faamiliin kee. Wallaahi faamiliin kee keessa akka ta'e yoo fiigeen dhaabbataniiru. Faamiliin keenya wanti itti garaa na gammachiisu ni beektaa? Takka fiinaan sirra deema kalaas. Kee immoo fiiga osuma fiigee namni waancaa fudhatan jaanii osuma eeganiiti duwwaan galanii akkas taatan ammas. Faamiliin kiyya jiraataa himatti tana si qaxaqqalluu garaa nu nyaatteef malee. Garaa isin hin nyaatinaani, nama garaa nama nyaatu miti. Kolfa kan guna mara bistaadhu. Koofla tujjaaraatu kooflu eegadheenya kana ibsaayyee. Kolfa. Nice. Faamiliin tiyya kun amma dhuftee ilillinaa kan ta'e. Thank you, bro. Akkam jiru. Thank you so much. Wiinii kana sirraan balleessa, akka ati wiinii irraa balleessiteetti ibsa. Na amani. Wiini sirraa balleessatti. Taphni hin balleessitu biyya. Mana huccuu seenisa. Deemtee deemtee biyyatti. Dhugaa. Dhugaa rabbii. Barbarri illee daasiseen hin beeka. Shiroo daasiseen hin beeka. Hulbata daasiseen hin beeka. Hulbanni shiqoodhaa miti. Shiqoodha. Shiqoo maali? Shiqoo waan adda itti sarree. Qoy, qoy. Shukaar moo? Sukkaarri sukkaara. Shukaar waan biraati. Talbaa. Waan biraati sunis hulbanni hulbatumatti hin beekan, waan biratti hin beekan. Abishii. Abishiin afaan Oromootiin miti bara. Habish hin jedhamu, hulbat jedhama, hulbat mara. Habish warra jiru. Abishii ree, wanna dhoytu sun abishiidha. Habishii hara hulbata. Hulbata. Yaa, hulbata beekama, nyaata sadiin beekaa bara. Hulbata amma nyaachaa naannoo garuu hadhaa'u sun itti godhan. Hulbata ni nyaattaami? Yoo mara hadheessanii nyaatu, xiqqoo godhanii yoo nyaatan maali wanni sun aansi. Haa, dheessan bari gaafa hulbata tolchan gizee waxii godhan osoo hin ta'in, gaafa akaawan, gaafa hulbata kana daayisu deeman yoo gubanii kadaa kan ta'e waxiin nama jalaa adduudha. Yoo ammas itti guddisan fuudhaniituma itti naquun barbaachisa. Xiqqishoo barbaachisa. Yoo itti godhan hin hadhaa'u bara. Xiqqoo irraa tolchan. Fi ammas hulbata dhugan gaafa ka dhuganis godhan akkaataa abbaan daakee irraa ka hadhaa'u malee hin hadhaa'u. Abaa afur. Hin hadhaa'a malee bisi takka takka nama wayita namni qal'aa kana fa'aa dhugu jedhaniitu jira bara. No, warra jechuun hulbata sirriitti hin goone bira nyaatu. Malee anaas hin nyaachisaa yaadin hulbata mara. Hin hadhaa'u. Yoo itti guddisan fa'aa hadhaawa. Yoo itti guddisan gisee godhan. Sadiin baay'isa faamilii. Soommana dhugaa. Ka soommana dhugan tokko waan obarsin heexoo. Heexoo sun garaa beela akka nama akka beela danda'aniif dhugan bara. Gisee soomanni dhiyaate ni dhugan san akka garaan jechuun garaan beela danda'uuf. Akkasuma faamilii. Sadiin baay'isa, wal qarqaaramee wiinii jalaa balleessina. Kan ka chaayinanyaan jala barreessu mana Dooktar Aslii seemu maal ta'eeti hoo, maal taate anta nagyaa? Way narraa muyii jedhaa. Chaayinanyaa gudguddaa tokko barreessee comment nama hundaa cufee bar. Karaa natti cufee bar. Maal akkana barreeffamni akkana? Karaa cufee bar nam tokko mul'atu. Mee mute godhaa. Galteedha namichi. Ta hadhooytu isaa wayita dhugi jedhan nama qaqallaa kanaan dhugi qaama nama deebisti jedhanii isi maree kan itti godhan hadhaan sanuma adda dhugan. Indaa'uun gurguraniyyuu miti seeree akkanatti. Ganam ganam. Dhuguu feete duba. Laa ilaaha illallah dhugumaan dhuguun ta'u. Aara manni kiyya maaltu chaayinaan በቻይነኛ ተከበብኩኝ። Aara chaayinaan na warrartee jirti aara. Eh? Bishii nama harka. Maali kun? Soommana kana insha Allah wajjin dabarsan. Chaayinanyaadha moo maali barreeffamni akkanaa? Aduma. Fidachiin. Soomni biyya keessanitti as nama jedhaa garuu. Asmoo. Aslan soomanni biyyuma Arabatu tolaa warra biyyi Arabaa fi biyyi tokkuma bar soomana biyya haadhaaf abbaa keetii gootuu fi soomanni biyya tana gootu tokko. Because soomanaaf jaanii qawwixxa godhan jechuudha. Amma biyya alatti wanti qawwixxa godhamu hin jiru. Biyya tanatti ilaali. Haalli kun ifee meeshaalee ramadaanaatiin bareechisanii bikka deemtu laal akkanatti bismillah. Gizee karaa deemtu dhugaa rabbii jechuun ni Arabboonni gaafa soomana ni qajeelan. Miskiinni tokko hin beela'u jechuudha. Karaa deemu hundi laal sambuusaa asii akka itti bareedu soomanni biyyuma Arabatti hafee bara. Asumatti hafe dhugaa. Hedduu bareeda. Maraa hammaa. Wiinii afur goote inshaallah 10 godhuu qabda ibsaa. Simmoo. Maraa hammaa. Maraa Maraaraan maraa maraaha. Maraaraa guddinaati gaa. Ayyooma waan nyaatan maraahaa jette beeku maraahaa. Ajaa'iba qabdi ibsaa. Mee tap tap godhaa. Paappaan beekaa Hulbat maaraq faa jedhama. Hulbata baan taasa? Hulbata maraka? Maaraqa jechuu isiiti lakkaa. Maraka maraka moo? Hulbat Qoy gulbata. Hulbat marak moo? Gulbat maraq gulbat maraq jettan gaarraa kaa'aa gulbat maraqi. Hulbat marak. Okay, maal ta'e hulbat marak? Hiriira bahee moo? Gulbat maraq. Maal ta'e hulbat marak? Maal isaa fi maali kun? Gulbatni tokko maali moo? Hulbat marak jechuun bakka kan lafee itti heddummeessanii godhu. Hulbat yoo jennu immoo akkanumatti normal fooniin gootee dinnicha afaan gootee hulbat bilaash ka jedhamu waa takka kan qabne jechuudha. Maraka gaafa jedhamu hulbat maraka jechuun guddatee kan godhamu bakka akkas jechuudha ibsa. Big jechuudha. Big ni beektaami? Hulbat marak gisee jedhu big marak jechuu barbaanneeti. Dabsad. Akkasi jechuudha. Mootii hulbataadha hulbat maraka. Harargee biratti mootii hulbata hulbatoota hulbatoota. Na dhaga'u jirta. Marak gaafa jennu bakka big jedhama. Nama afur qofa guys. Abbaa hidraa tokko. Thank you. Okay. Allah. Jiru waan hadhaa'u san hin jaaladhu dhugaasti. Hulbatamu. Hulbata jedhama yoo isarraa dhiisan hulbata ta'u waan. Akkamitti hulbata ta'a? Na dhageeffadhu laali. Ati haadha gisee nyaattu sitti hadhaa'eeti miti? Ee bika hulbata guban dhayxe osoo tiktookii ilaalanii. Dhugaa rabbi osoo tiktookii ilaalanii gaafa hulbata daakan wanni. Ammas ammas godhan gubaniiti. Tokko isaan kan lammaffaa immoo osoo TikTok ilaalanii xiqqishoo itti neena jaanituma qixxam itti godhan gissan ni hadhaawa. Xiqqishuma barbaachisa xiqqoo ittuma facaasta. San booda ni hadhaawa. Nyaateen koftu bara ulbata ibsa. Anya addaa bara asitti ijoollee argee baay'ee jira warra hin argaa. Naa amani ati bikka hulbata ajaa'ibaatti dalagan hin dhayne naa siima. Hulbata yoo hadhaa kan yoo nyaatte hadhaa'e sitti yoo ka dhuydu sitti hadhaa'e sirritti hin godhamne jechuudha. Amma namni bakka wayii hin hadhaa namni bakka wayii dhaynee gaaf tokko bareeda sun maratti godhan itti godhan. Bikka biraa jireetu bareedaa nyaatte. Akkuma itti godhan kun ijoollee argee baay'ee beeka. Arkitee egaa asanii siin jaba bikki ati deemtee nyaatte sun bikki biree xiqqootti naqanii nyaatte sun bareeda godhanii jechuudha. Bikki deeyxee itti hadhaa'e sun immoo ni wanni godhan ni hedduu. Soonaa dhafa. Itti heddummeessan gizi godhan. Xiqqishuma barbaachisan beekaa ni gootu. Hedduun barbaachisu. Fatfatanii biddeena kana. Gaariidha bar gaariidha hedduu. Bakka Ramadaana nyaanne kan seeraan nyaanne. Akka ajaa'ibatti. Distii guddoo daayaa tokkotti gooneeti harka lama keessa keenya ittiin nyaanabsi. Achi keessatti Siitiif Arseenaal akka Arseenaal kilabitti walalla jechuudha. Lafee gadhiisin gadhiisu gadhiisin gadhiisa jechuudha. Akka irraa ilaalta. Ma amma amma sitti kan sunneefi kan istii guddoo gootee keessa teennu. Eega akkasiree guyyaa 3 baa nyaannaa barbareeda bar hulbanni gisee bulaa bulaa deema akka hoxii lukkuun mi'aawa. Wanti akka hulbataa fi lukkuutti gisee buleenyi mi'aawu hin jiru bar nyaata biraa keessa. Akkasuma miti baala mooyaa'ochi. Gara hulbataa. Maal? Maarreen. Inni kiyyeetu tare. Siyaasa isaati wiinii sirraa balleessi argite. Bina abbaa. Haasawaa isheetiin gizeen humnaan dadhabu haasawaa wiinii isaa balleessetti akka fudhadhe jechaan. Wallaahi waan inni fadhe seenuu hin yaadanne. Ani immoo yaadadheetiin jira waan ajaa'ibaa. Alla family biyya kana rabbi gargaara. Maal isaa isin? Isaanis si waliin haasawa kiyyatti haasa dhaggeeffataa jiran si waliin. Wiinii 7,000 fi meeqa ሀብታቢን jalaa balleessine gartanii አንዳንዴ ያስፈልጋል። ይሄ tap tap ነው። Wallaahi injifadhe seenaa ammaa kanaan. Ni rifadhee. Injifadhe see malee. Ni injifadhee. Maa inni kun Chaayinaan hagana qabu baasii saafaa ol gurra bisdaan dha. Anis arke karaa cufa gartee barreeffamni sun barreeffama nama biraa waan agarsiisu bar isa malee. Obboleessa block suuraan deebisteen tsaafin. Deebisteen barreessin block yoo ta'u barbaadde jenna. Ani hulbata nyaataa ture yaadaan haalli jala. Namni gahee hulbatuma nyaataa ture wiini kiyya nagarree. Ati yaadaan distii eesseen tisa? Distii guddoo inni. Hulbanni yaadaan distii keessa jira. Bakka harkaa isaaniitti fa'aa distii guddaa kana keessa. Ah, bikka distii guddaa san turte. Bakka distii guddaa san ture. Akkam ture bikki sun? Harka zabazzafnee keessa taa'aa jirra. Namummaa hobboo keessa jira zabazzafee ta'a. Sadiin baay'isa family wal qarqaaraa minimoonaani. Maali biraatu tolchuu beektaa? Hmm? Abba, thank you, brother. Abba, guys, namni afurii. Maal tolchuu beektaa? Biraatoo. Biraatoon maali jedhama? Nama lama. Maali biraatoon? Abba lama. Biraatoo. Maali? Biraatoo re biraatoo. Waan kana waan hin dhageenya fakkaata, haaraa natti hin taane garuu please adda naa baasi. Dee family godhiinsaa dhufe. Gadaa numa jirta. Antee Abba. Numa jirta. Antee arbisaa. Beekii xiyyaa gubatee bara adda nama na baase. Guys, sadiin baay'isa. Eh? Guys, biraatoon afaan Oromoffaan biraatoo waan isaa? Cirraa. Biraatoo. Cuuqqoo. Cokoo jedhama, cokoo. Oh my family. Gaara bifa. Eh, Rabbi na nyaate. Thank you so much. Thank you. Anta family arraastiin fakkaatiin gaaya. TikTokii kiyyaa gubatee adda nu baase malee. Thank you so much. Laal maa family ሶስት sadiin baay'isa ba'alla. Thank you naa jiraadha. Sadiin baay'isa. Eh, Rabbi na nyaate. Oromoo galatoon. አባ አንተ አባ የሚል ሰውዬው እዛ ቀጥቅጠኝ ወጣ። እዚህ ደግሞ ተቀምጠህ ታየኛለህ እንዴ? Cokoo afaan jiraatiyya. Micciirraa. Wannoo irraa hojjetan. Bassoo, bassoo. Bachoo. Bachoo fidachee biyya teenya. Akkuma miti. Dhadhaa kana dargaggeessi kun qabee akka dhahan. Guys. Iddaan moo'eetiin jira. Wanta akkam fidan amma kana booda.